Seenaan arsiidhaatis kan sikkoo fi mandoo diidaa dhaqaatii gaafadhaa manguddoo. Hin beeku Minilik takkaa dhiira argee gabbarsiisi jeen eessuma isaa daargee dinniinaa wajjin gama arsii ergee. Leenjisoo diigaatis nama hin goomne ture ergamtuu daargeedhaa mataa irraa muree deebisee ergee fi qirillaadhaan maree. Nammaarin yoon ansi maare je'e raas daargeen akka malee aare. Mitaa nagaarit kitat saraawit je'ee Minilikiis nagaarita tume mala dhooytu isaa xaayituu fi simee. Yaa bada Minilik yaa jaarsa xaayituu gabbar jettee kannatti dhayitooytu gurri abbaa duuba immiyyee je'anii waan siyaamanii fuudhaatiif hin beektu taatullee dhiirti xaayituudha jechuu isaaniitii bar tan malasii dhooytu. Je'eeti ja'an itti hime dhugaa leencaati deeyse leenjisuun midiigaa. Hordaan buqqa'ee lolli mandihullee Minilik hiriirsuus nafxanyoota biiflee qawwee dhabanis eeboo isaanii malee dafeen cabne arsiin ganna saddeen lolee. Lola hadhaawaa gaafattii azullee harka muraadhaa fi harma muraanolee leenjisuun injifanne Minilik lolee qawweedhaatu eeboo moohe malee. Minilik dhuunfatus arsii weeraree naman goomni ture leenjisoo diigaatis seenaa dhageeddare seenaa fafaa nagayaan gabbaruusan gonkumaa jijjiiree. Gama arsiidhaatiin ituu weeraruudhaaf daargeen yaalee ture ni mancaasan ammoo muceedhaa fi yaayyaa aliisree. Walda Gabreen dhufnaan Karrayyuu cabsee karaa Awaash Arbaa dura dhaabbate ammaas bordodde irratti ittisaa roobaa. Dura dhaabbatus eeboodhaan ittisaan ni cabxe eeboonsaa qawwee fi rasaasaan. Fugug jaamti Harargeen tun durii malkaa odaa bultum caffeeraa baadoorii weerarrisiitis fuula lama qabaa kan nafxanyootaatii fi sanduraas arabaa. Turkoo Ijibshaan kiyyoora of baashaa Arab tuuttoo warra xarmuushaa. Dinnee didaa jee bal'aa buubaa Araban gabbarru nuti walabaa. Itti aanaan saatis galmoo hormoosoo qoocar bu'e lolaaf karaa ona jaarsoo. Mala dhooytuun isaanii guddaan caammaa nuuri abbaa dhaddachaa hayyuu raabaadoori hoggaa jarri cabsee daree biyyoo gayan eega fannisuudhaaf haada morma kaayan. Daddabaa karaa gamaa dabaa karaa gamanaa awwaan dabnee karaa galaatu kanaa. Jeejan caammaa nuur daddabaan karaa gamaa Turkootaa fi Misraa warra halaalaati dabaan gamanaa kan inni baanu immoo beekaga oppidi'oo isaanii warra jogolaati. Tanaaf tana jidduu ituu cabsinaan Minilik walakkaa argee akkas jeen ja'an Amiir Abdullaahiif waraqaa ergee. Dhagaysii fi dhimaa Abdullaahi mootii anin amanu wadaay galmooti mootii mootoowwanii ta'uu kiyya barii oppidi'oo kiyya taataa nagayaan gabbarii. Salaamatuu canaa maal amriin kun immoo ji'a dartichi xalayaa dabarsee gara wadaay galmoo. Maqaan baduu mannaa mataan baduu wayyaa je'e wadaay galmoo adda biyya ayyaa muraa mataa kiyyaa. Sassaabbadhu je'een atis bakar waaree arra guyyaan keeti diinni nu weerare. Lolli calanqoo lalo boodaati caphamaayii kan sirna gadaati. Gaafattii calanqoo qawwee kuusaanse aara qawwee sanii hurree roobaanse wayyaa afran qalloo wajjiin gallaasase. Walaloo shaggooyyeeti hoggaa waalideeysan wallee fakkeessanii hoggaa wal dammeessan. Caliin calanqoo guyyaa badiin qabne akkas jennaan nutis arra dhaabbanne. Gaafattii calanqoo samaaltu maal tahee dubbiin sun raajiidha lakki raajii miti qawwee eeboo moohee teeku.